Tiyyas waa'ee walqunnamtii saalarraahi. Ee walqunnamtii saalaa tana sheekha namaan irra wal mormine si haadha mana ufii tanaa wajjiin yeroo rafani silaa jaartiin iddoo teeysanii jechaa jiran. Yoo iddoo teeysan akkuma jedhanitti silaa akkaataa itti hojii rafan tun akkaata qabdi malee silaa akka hundi takka hojii rafne waa tokko tokko adda nuu baasaa jirtanii. Rabbi fayyaa isin haa kennu. Haadha mana ufii tanaa wajjii yeroo rafan sheekha gara afaanii kanatti fayyadamuunoo akkamitti ilaalamti shariyatti? Ammoo lammaffaa hoo harma isii kanee harma isii kana luuguun akkamiin ilaalamti abbaan mana isii? Waan kana namaan irra wal mormine silaa shari'aa adda baafachuun eeybiin qabdu waan kana sirritti mee adda nuu baasa. Maaliif waan akkanaa gaafatan illee gaa silaa namni jee naqee koo akka yoo jiraates silaa shari'aa adda baafatuun qaanyii hin qabdu. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhugaadhaa, shari'aan qaanfiin qabdu, qaanfachuun hin jiru. Namni waan hin beeyne gaafachuun mirga isaati. Shari'atti illee yoo beeke sheektichi beeku deebisu, yoo hin beeyne hin beeku jechuudha. Tokkoffaa, gartee walqunnamtii saalaa wayita godhan gabaabdutti afaaniin gartee jari lachuu afaaniin fayyadamuu ni danda'a jettu. Harma isii yoo luuguu danda'a lamaffaa. Dura Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan nuun jee: "نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم". نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. Jaartiin teeysan ooyiruu teeysanii, ooyiruu teeysan akka fedhanitti waliin rafa. Akka fedhanii waliin rafuun tun akkami? Hadiisa gartee obboleessa keenya amma gartee waan jedhu, walqunnamtiin saalaa tana gartee afaaniin fayyadamuun tun shari'aa keessa ni jirti. Gaafiin isaati. Ta walqunnamtii saalaa. Harma isii yoo luuguun ni jirti shari'aatti. Duba shari'aatti gartee shari'aan Islaamaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ubaabaa kiyyeette nin dhiisa. Dhiisuu dubbachuu moo barachuu feetan? Idan duuba hin dhiisu, bikkaan itti dhiisu hin jirtu. Bikki itti dhiisan hin jirtu. Waan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jee: "نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم". Jaartiin teeysan ooyiruu teeysanii, ooyiruu teeysan akka feetanii itti koottaa. Ooyiruun tun maal itti feeti shari'aan? Maali ooyiruun tun? Yahudaan waan jettee, Yahudaan waan jettee, namni gartee dubartii fuula duraan hin ta'in gara duubaatiin wal qunnamtii saalaatti godhe ilmi dhalatu ijji isaa shalaalaa jette Yahudaan. Namni ka gartee jaartii fuulachi deebisee gamasiin duubaa yoo katti idaamu taate. Bikki inni itti idaamu immoo bikkuma gartee qaama isii kasaalaa kafarjii, bikkuma ilmoon irraa baate. Shari'aa Islaamaatti bikka gartee ilmoon irraa baatuun odoo hin ta'in bikka biraatiin namni wal qunnamtii saalaa godhe hanga darajaa kafruuti dhorka. Namni halaal godhatee bikka gartee sagaraatiin wal qunnamtii godhe hanga gartee kafruu takka dhorka. Halaal ijee yoo katti idaamu taate kufrii. خطر عظيم، ارتداء، murtaddii ta'uu ta'u. Idan duuba wayita Yahudaan akkana jettu, ilma shalaalaa dhalataa Yahudaan jennaan, Rabbi subhaanahu wa ta'ala ayata buuse. Yahudaan ni kijibdii jedhe Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. نساؤكم حرث لكم sigalee, نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. Jaartiin teessan ooyiruu teessanii, ooyiruu teessan akka feetanii wajji gartee qunnamtii godhaa. Feetu dhaabbataan, feetu ciisiinsa fuula duraan, feetu duduubaan, ولكن jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi, akka feetanii wajji rafaa ka Quraanni jedhutti akka feetanii wajji rafaa, feetan dhaabbatatti, feetuun fuula duraan, feetu gara duubaan, ولكن bikka gartee ilmoon irraa baatuun ta'uu qabdi. فأتوا حرثكم أنى شئتم. Ooyiruu wanni jaamaa ooyiruu wayita gartee dachii tanaa jaartii dachii fakkeessan biqila gartee dachii tana wayita facaaftee biqillee isaan ba'a dachii keessaan ba'a. Dubartii wayita wal qunnamtii saalaa gootu bikki isiin ilmoon irraa baatuun bikkuma gartee qaama isii farjiisiiti qaama isii kasaalaati. Idan duuba gartee faatu harsakum annaa shi'tumiin kayfa shi'tum akka gartee intaloo gartee ansaaraa takka gurbaan muhaajiraa fuudhe. Intala ansaaraa gurbaan muhaajiraa fuudhe zamana gartee rasuulaati riwaayaa Abu Daawud hadiis sayyaa fuunaani wayita fuudhe gurbaan muhaajiraa kun dubartii biyya isaaniitti kitti beekan dubartii wayita wajji rafan isiin jala taateeti firaasha alwaladu lil firaash jette shari'aan dubartiin tun akka firaashaati isiin jala ciiftee inni gubbaarraan itti hidhaama. Muhaajirtoonni akkasi beekan. Warri Ansaaraa wal cinaa ciisanii jaartii fi jaarsinis wal cinaa ciisanii walii hidhaaman. Kana wayita inni gubbaarra ba'uu deemu narratti ol hin bahin jetteen. Didde. Hogguu san gaa dubbiin jabaattee mahkamaa rasuula bira dhaqan. Salawaatu rabbi islaamu alayhi. Firdi beetii ergamaa rabbii bira dhaqan. Maali rakkoon teessan akkan akkan akkan. Onoo gartee na gubbatti ol hin bahin jetti. Wayita kana duuba gartee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi itti hime. Akka feetanitti wajji gartee namtii godhuu ni dandeessan takka san. Gara gartee gaafii obboleessa keenyaatti haa deebinu. Amma eega gartee aayataas bahin. Aayanni eessa jette? Faatu harsakum annaa shiitumiin wal qunnamtii saalaa bikka ilmoon irraa baatu farjiisiiti. Maaliin qaama isaa kasaalaatiin wal qunnamtii godhu? Fedhu gara duubaatiin, fedhu gara duubaan, fedha dhaabbataan, fedhu ciisisaa kara fedhetti. As deebi'i tareefu gurbaan gartee gaafii gurbaan gaafate. Afaaniin gartee wal qunnamtii saalaa afaaniin godhuu danda'ama. Ammaa inni gartee afaan isaatiin godhu, ammaa isiin gartee afaan isiitiin gartee kasaa godhu, hal haadaa yajuuz su'aal gaafii laa yajuuz. Laa yajuuz yoo gartee gariin gariin gartee ulamaa'iin gariin warri gartee waan kana sirriitti hin laalin ni danda'ama jaaniis laa yajuuz. Akkamitti laa yajuuz jettaa sheekha yoo jettu taate hin danda'amu. Akkitti hin danda'amne dura dursoo duraan dursee arrabni kun arraata gartee arraba zikrii rabbii godhu. Tokkoffaa arrabni kun zikrii rabbii godha. Afaan kun afaan gartee quraana rabbii itti qara'u. Afaan quraana rabbii itti qara'an bikka saniin gartee waan biraa godhuuniin mamnu'a takka. Talamadaa talamadaa namni gariin qaanfattanii duutan namni gariin qaanfatee du'e talamadaa talamadaa jechuun qaamni gartee saalaa kasaa ta'e kasii ta'e bikka san arruxuuba wanni gartee isii keessaa ba'u ka isarraa ba'u ka najisaa jira ka xaharaa jira. Idan bikka san waan akkasii godhuun haadaa dalagaa gartee faranjiiti. Walaysa min aamaali almuslimiin dalagaa ummata muslimaatii miti. Ulamaa'iin kitaaba irraa keesse mustaqillan kitaaba addatti kophatti risaalaa irraa keesse jira. Dubbiin tun ni dandeemti moo hin dandeemtu nu dura irraa kaayan. Waan nuti imma gaafannu namni kun su'aala akkanaallee maa gaafata jedhanii nama komachuun hin barbaachisu. Sheekni yoo waan kana kami deebisaan waan gartee wanni jedhanii miti. Waan ulamaa'iin islaamaa kitaaba irraa lafa keessa kitaaba guutuu irraa lafa keessa. Idan duuba gabaabdutti nuti qabxu qabxii isin irraa tuynaa sansanii bira kuti. Talamadaa jaarsi harma jaartiidhaa wayita gartee wajji rafuu fedhu tamattu'a wayita godhu ulamaa hedduu irraa dubbate. Wayita gartee wal qunnamtii saalaatiif deemu harma isii luuguu qaqqabachuu akka fedhe godhuu danda'a. Mirga isaati. Sheekh Muhammad Naasiruddin Albaanii gaafatan. Jaarsi gartee harma Albaanii jechuun aalima guddaa Usseemiin gaafatan. Jaarsi harma jaartii luuguu ni danda'a. Inni danda'e wanni dhorku hin jiru. Wanni dhorku hin jiru akkasii akkasii bira kutee aanan san yoo dhuyde hoo ilma sii taata. Yoo harma san luuyde aanan. Hin jiru wanni akkasiiti akkasii jazaakallaa khayr jazaa gaafitti aantu dabar. Aanan ijoollee duraan fixinaa garuu. Warra shantaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa hin ta'in nagaa jirtan isin kutaa dhiifama gaafii lama qaba. Gaafiin tiyyallee gaafiin dura ilma zinaan dhalate tokko yoo haadha yookiin abbaa tokko baga rabbi baga nagaa sii godhaniin yoo akka kana gaafiin namticha yoo akka jedhaniin rabbi irratti wayi nama gaafachiifti ka jedhu. Gaafii lammataa namni tokko mucaan tokko intala yoo kiristaanaa tana fuudhe islaama yoo godhate eega booda immoo islaamuma irraa gara kiristaanaa yoo isiin deebite nikeenni isaa kun hin jiramoo hin jiru. Yoo isiin achi deebite ammallee walumaan jira ilmi isiin dhaltu kun yoo ilma zinaa jedhama moo ka halaalati jedhamti. Bara kennaa fi deebii ta'e isin eeggadha. Gaafiin obboleessa keenyaa gaafii lama gaafiin takka ilma gartee zinaan dhalatee wayitaati deessu baga rabbi nagayaan siikee yoo jenne dilii ni qabdi tayyattu. Ta lamadaa waan je'ee dubartii gartee gurbaan muslimaa tokko dubartii takka dubartii kiristaanaa takka islaameessee yoo fuudhee deebitee yoo isiin kafartee akkami ilmoon achirraa argamtu zinaa jaamti tayyattu. Duraan dursee ilmoo gartee zinaadhaan dhalattu ta gartee haati deessu zinaa ta'uu yoo beeytee baga nagayaan siikee sana irratti hin gargaaran waa takka wanni akkasii hin jiru ni gorsan yookaan dheeytee gaafattee nagayaan rabbi hiikuu gaafattee gorsu ka waan kanatti hin deebine akkasii kanaafuu irratti hin gargaaran nama gartee badii dalagu ni gorsanii sansanii taan immoo ta gartee dubartii namni muslimaa tokko dhiirri muslimaa dubartii kiristaanaa islaameessee odoo hojii jiruu yoo isiin ka gartee kafartu taate achi yoo katti fuftu taate kalaas wanni hojii qaban takka hin jirtu ilmoon sanoo ilmoon gartee san dura yoo argattee tasaati eega kafartee yoo gartee eega gartee odoo garaa qabdu yoo kafartee ilmoon tamasaati tamasaati allahu alam. Warahmatullahi wabarakatuh sheeka gaafiin qaba gaafiin biyya akkana jedha musaafirummaan kun haddii qaba haddii musaafirummaan qabu malee itti aansee immoo amma nuti warri biyya arabaa jirru kun warri biyya arabaa jirru kun biyya alaa jirru kun jechuun musaafira jedhamna moo hin jedhamnu namni biyya.